Fuunee hordoftoota Dumbeetu, nageenyi Rabbi galmaa fi bakka jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu. Maatiiwwan koo, warri maatii naaf hin taane Dumbeetu jechuun subscribe naaf taasisaa. Warri maatii naaf taatan immoo like taasisuun na jajjabeessa. Comment barreessuun yaada keessan naan gahaan isinii jedha. Yaadni keessan anaaf utubaadha. Jabina koo qabadhee akkan borutti tarkaanfadhu, laafina koo gara jabinaatti akkan jijjiiruu fi wallaalummaa koo gara beekumsaatti jijjiiree hojii qulqullina qabullee fuulduratti qabadhee akkan isinii dhiyaadhuuf yaadni keessan anaaf utubaadha, anaaf murteessaadha waan ta'eef yaada keessan narraa hin qusatiinaa jecha kabajaan isin gaafadha, maatiiwwan koo. Har'a baacoo wayii isiniif qabadhee dhiyaadheera. Baacoo gabaabduudha. Baacoo kanattis akka bohaartanii irraas waa akka barattan abdii guddaan qaba. Bohaartii gaarii isiniif haa ta'u. Mata dureen baacoo koo har'aa "Ya paastaa, ya paastaa" jedha. Maatiiwwantu jiru turanii. Maatiin kun ijoollee qabu, haadha manaaf abbaa manaadha. Ijoolleen isaanii umuriidhaan xixiqqoodha. Sana booda kan isaan jiraatan baadiyyaadha. Bakki jireenya isaanii qotee bulaadha isaanii. Baadiyyaa jiraatu, maatii harka qal'eeyyeedha yookaanis immoo qabeenya akkasumara nama qaban miti. Yeroo baay'ee baadiyyaa keessatti warreen baadiyyaatti dhalattanii guddattan akka koo yoo jiraattan ni beektu jedhee yaada. Tajaajila hawaasummaa argachuun hedduu ni ulfaata. Keessumaa waan akka kanaatiif bakkiin ani itti dhaladhee guddadhe illee fakkeenya guddaa ta'a jedhee yaada. Tajaajila hawaasummaa yeroo jedhu daandiin konkolaataa akka garaa hin jiru. Mana yaalaallee yeroo barbaadanitti argachuu, suuqii yeroo barbaadanitti yooma maallaqa qabaatanillee yeroo barbaadanitti argachuu ni ulfaata. Fageenya hedduu erga deemaniiti. Gabaallee yeroo yerootti yookaan immoo yeroo barbaadanitti argachuun ni ulfaata ture. Maatiin kun maatii kana fakkaatu keessa ture kan jiraatanii, baadiyyaadha, qotee bulaadha. Sana booda guyyaa tokko nyaata bilcheeffachuuf jedhanii ashaboon jalaadhuma. Ashaboo dhaban. Ollaa isaan itti dhiyoo jiranillee deemanii gaafatanii dhabanii. Gabaan itti dhiyoo hin jiru, magaalli itti dhiyoo hin jiru. Carraan isaan qabanii naannoo sanatti gabaan torbanii yeroo tokko naanna'ee dhufa. Carraa isaan qabanii gabaa sana eeguudha jechuudha. Gabaan suni sanumaayyuu fageenya hedduu erga deemameetidha hambira ga'amu. Sana booda laftillee ganna, akkuma ta'ettuu guyyaa gabaa eeganii haati manaa gabaa deemuu hin dandeessu, ijoolleen xixiqqoo waan ta'aniif. Ijoolleen immoo ni beektu, yeroo hedduu abbaa bira yeroo dheeraa yookaan sa'aatii dheeraa turuu hin danda'anii, daa'imman xixiqqoon keessumaati haadha bira irra turu. Sana booda isheen ijoollee kaanii harma hodhullee kaan immoo xixiqqoodha. Sanaaf ijoollee dhiistee deemuu waan hin dandeenyeef abbaa manaa faana walii galanii, "Abbaa manoo, ati beenuutii deemiitii ashaboo nuuf bitiitii kottu. Ani immoo waan jiru hojjedheen si eegaa, ijoolleenis beela'aniiru" waan ta'eef jettee walii galanii, maatii jaalalaa ture maatiin suni. Walii galanii abbaan manaa ishee gabaa dhaqee ashaboo bituudhaaf maallaqa kan ashaboo bituu itti kennite. Isheen immoo amma sanatti amma inni dhufutti raafuu yookaan immoo goommana hojjettee isa eegdi. Sana booda ijoolleen amma inni dhufutti illee, reefu sanni manaa ba'ullee, haga inni dhufutti beela'anii waan ta'eef nama achi as deemu abbaa matti fakkaatee, waan ashaboo baatee deemutti fakkaatee, namni asiif achi yeroo deemullee tarreedanii abbaa jedhu. Sana booda lafti gannadha. Innillee imala isaa itti fufee gara gabaatti ganamfate deemee, lafti gannaa dhoqqeedha deeme. Sanaan booda gabaatti dhiyaate. Gabaa bira yeroo ga'u, otoo gabaatti hin seeniin dura bakka itti paastaa bilcheessanii gurguran wayitu jira. Sana arga. Sana argee dhaabatee ilaala namni kuni. Sana booddee beelaheera. Bitatee nyaachuu fi maallaqa kan biraan qabu. Kanuma ashaboo bituu malee kan biraa hin qabu. Bira darbuu fi garaansaa isa darbuu didee waan godhu wallaalee numa dhaabbata. Namoonni warri maallaqa qabanii bitatanii nyaatu, "Kottu nyaadhu" namni isa jedhellee hin jiru. Akka carraa ta'ee dhaabatee dhaabatee. Deemeellee deebi'a, maallaqa sanas baasee ilaala, maallaqni isuma silaati, wanti itti dabalame hin jiru, isumatti kennamedha. Yoo paastaa nyaate ashabootu hafaa, maatiitu rakkata. Ashaboon immoo maatii hundaaf barbaachisaadha waan ta'eef. Yoo ashaboo bitee innis beela'ee jira, paastaa sana argachuu hin danda'u, baay'ee rakkatee waan godhu dhabe. Namni beela'ee yeroo nyaata argu immoo ni beektu egaa. Sana booddee dhaabatee dhaabatee nama wayiitu "Maal taatee obboleessaa?" jennaan, "Homaan taanee," jedhe. "Maal dhabdee? Karaa si jalaa badee moo wayii gattee?" jedheeni. "Lakki, homaan gannee," jedhe. "Maal barbaaddaa? Maal barbaacha dhufteetta? Maaliif asuma dhaabbatte? Argi sila sin ilaalaa jennaan. Maal barbaacha dhuftee?" jennaan, "Ani ashaboo barbaachaan dhufeera. Haadha manaa kootu ashaboo nuu biti jennaaniin ashaboo barbaacha dhufee," jennaan. "Ashaboon iddoo kana miti, kunnoo iddoo sanaatti gurguramaa. Iddoo isaa sin geessu yoon beektu ta'ee." Sana yooma wallaale, bakka ashaboo yooma wallaale, jira malee kan otoo ilaaluu na awwaalee, jedhe namichi kun. Sana booda waan godhuu dhabee namichi isaaf galuu dide dubbinsa kun. Ammas "Maal taatee?" jedhe yeroo gaafatu, inni "Kunnooti bakka ashaboo" yeroo jedhu, "Bakka ashaboo yooman wallaalee, jira kan jiraatti na owwaale, toon ilaaluu na owwaalee," jedhee deebisaafi namni kun. Sana booda akkaataan isaaf galuu didee biraa deeme namichi suni. Sana booda namni kuni dhaabatee dhaabatee murteeffate waa tokko. Paastaa nyaatee galuu murteeffate. Sana booda paastaa nyaatee bitatee ol seenee nyaatee maallaqas kaffalee, sana booda carraa inni qabu gara manaatti imaluudha waan ta'eef imala isaa gara manaatti taasisatee jechuudha. Sana booda deemee deemee erga karaa fagaatee fagootti yeroo guutuu manaa argu rifate. Reefu of yaadate sirriitti. Akka maal akka ergame, akka dhiisee illee dhufee of yaadatee, yeroo guutuu manaa argu, akka isaanis ashaboo maatiin eeggatanis of yaadate, baay'ee rifate, baay'ee ofitti gadde. Sana booda carraan hin jiru, wanti godhuu danda'u hin jiru kana booda waan ta'eef, waan godhuu dhabee nan galamoo hin galu jedheetuma deemuu, roobnis ittuma roobaa jira atuma jedhu, laftis immoo gara dhiyaatti deemaa jira waan ta'eef, carraa biraan qabu waan ta'eef, carraa inni qabu manumatti galuudha. Deeme deemee manatti dhiyaate, mooraasaa bira ga'e, mooraa jalaa dhokatee akka maatiin isan agarretti, inni maatii arga yookaan ijoollee yeroo namni asii achi daddarbu yookaan fagootii deemu "Abbaa, abbaa" jedhanii ijoolleen harka bal'isanii itti fiigu, ashaboo waan fidee dhufa se'anii. Isaaniin ilaalaa jira. Sanas yeroo inni nama akkas jedhus, ijoolleen akkas jedhanis ilaaluu dadhabee dhokate ta'a mooraa dhuma isaa jala jechuudha. Sana booddee dhokateetuma taa'uu lafti dhiye. Lafti dhiyee sana booda dukkanaa'ee, baadiyyaa ibsaan hin jiruun beektu, bineensadha, bokkaadha, bokkaadhaan immoo baay'ee dhaanameera. Sana booda baay'ee dhiphatte haati manaallee, baay'ee maalumatu isa mudate jetti, baay'ee dhiphina hamaa keessa galtee. Sana booda ijoolleen illee "Abbaan keenya maal ta'eedhani?" Ijoolleen ashaboo fidhaan isaan wannoo jedhanii beela'aniiru waan ta'eef dhufuu dide. Sana booda namni ollaas argee, "Maal taatee? Maal hojjetta? Manni kee kunooti, maaliif bokkaatiin dhaanamta? Waliin seentu, wal loltee isin araarsa haadha manaa kee faana." "Nan lakki, waliin lollee," dhoksate. Icciitii sana yoo himate boruu ollaan illee ittiin na arrabsuu danda'a kan jedhu yaadeen dhokse, hin himanne. Sana booda dhumarratti yeroo lafti dukkanaa'u, sagaleen bineensotaas dhagahamuu qabu. Filannoon biraa hin jiru waan ta'eef ol seene manatti. Yeroo ol seenu ijoolleen baay'ee gammadanii, baay'ee harka bal'isanitti fiiganii gammadanii, inni garuu hin dubbatu. Bokkaatiinis baay'ee miidhameera. Haati manaa sun horii abbaa mana wayittee hin galiin taa'e. Otoo haati manaa hin gaafatin ijoolleetu ashaboo gaafatan, waan deebisu dhabe. Naan dhumarratti inni hin dubbatu ammayyuu, akkuma nama arraba hidhame baay'ee yeella'e. Sana booda "Maal taatee?" jettee gaafatte. Naan didee callise jalaatitti moo "Maal taanee?" jedhe. "Maal taatee? Reebamtee?" jennaan, "Lakkeenna." "Maaluma taate? Maaluma si mudate? Maallaqa sanaan ashaboof sitti kenne sana sirraa fudhatanii si hatanii yoo?" jette. "Lakkinan hanne," jedhe. "Maaluma taate reediraa natti himi," jette. Naan Hambaranaa dhiisii mar'immaan ijoollee kee qabadhu ciisii jedheeni. Sana booda baay'ee isheef galuu dide. Maal taatee jette, maalumatu ta'ee natti mijanna, kan baranaa na dhiisii mar'immaan ijoollee kee qabadhu ciisii jedha. Adara, maaluma narraa taatee natti himi, rakkoo si mudatte natti himi, maaluma narraa taatee jette. Baay'ee dhiphina hamaa keessa seente isheen illee. Innillee rakkoo sana himuu hin barbaanne. Sana booda isheen rakkoo na mudate kana hin beeku, waan reebame faseete isheen. Rakkoo na mudate kana hin beeku, waan baruu hin erga hin dandeenye, sabni naafaa baruu, uummanni nuufaa baruu rakkoo nu mudate kana jette. Waan inni saamame fa'aa itti seete isheen. Nan iyyaa, ollaan naafaa birmatu, uummanni naafaa baruu, hawaasni naafaa baruu rakkoo mana koo jiru kana kan barbaanee dubbannu kana jette. Baay'ee ma dhiphatte. Sana booda hin iyyiin, kottu sitti himaa jedhe. Maalidhaa jennaan, maallaqa natti laatte sana namni yoo narraan fudhannee, iddii gabaa ga'ee otoo gabaatti hin seeniin paastaa bilcheessanii gurguraa jiru. Namni hundiyyuu maqee nyaata. Ani immoo waan hin godhu dhabee baay'ee sinan beela'eera. Bitadhee nyaadhee, sana booda immoo maallaqa sanaan paastaa nyaadhee, waan itti ashaboo bitummoo dhabeen ashaboo otoon biteen dhufee jedhee na hin boo'e. Ijoolleenis boo'aa jiru. Ijoolleen baay'ee bo'an. Ijoolleen beela waan ta'eef bo'aa jiru. Haadha manaan rakkoo taate abbaa manaarra ga'ee hin barre waan ta'eef bo'aa jirti isheen illee. Innillee ijoollee argee, ijoollee bo'aan argee, gochaa isaattis baay'ee gaddee, bo'aa narraa bahee jettee gadi baaste bokkaatti. Bokkaan roobaa jira, halkanidha. Nan deemaaree jedhe. Eeyyee, mooraa kana gadhiisiitii ba'ii jetteen. Baay'ee itti dhagahame isheettillee. Innaa sana booda akkamittiin daa'imman keenya otoo akkasittiin jiranii, otoo si eegaa jiranii, akkamittiin ofii kee qofa nyaattee dhufta jettee baay'ee itti dhagahame, miiran hamaa keessa seente. Sana booda hin ba'ee, hin boo'e, dhaabatee boo'ee, durumayyuu boo'aa jira. Hin boo'e, harkasaa akkas ol qabee, "Yaa paastaa, yaa paastaa, maatii korraa gargar na baastaa, yaa paastaa, yaa paastaa, ijoollee korraa addaan na baastaa" jedhee jedhama. Baacoon koo kana fakkaata. Akka itti bohaartan abdii guddaan qaba. Galatoomaa agayyoonaa warri na hordoftanii na dhaggeeffachaa turtanii, ulfaadhaan isiniin jedha. Maatiiwwan koo, warri maatii naaf hin taane subscribe taasisuun maatii naaf ta'a. Warri maatii naaf taatan like taasisuun na jajjabeessa, comment barreessuun yaada keessan anaan gaha. Yaadni keessan anaaf utubaadha. Hir'ina koo akkan guuttadhu, laafina koo akkan jabeeffadhu, wallaalummaa koo gara beekumsaatti akkan jijjiirradhuu fi jabina koo immoo qabadhee akka narra hin qusatiina jedha, kabajaan isin gaafadha.